Afaan Oromoo xiqqoo xiqqoo beekaa. Abjuu isa abjuudha. Barisii amma yeroo hundaa ho'aa abjuun akka isin abjuun nama jirtu. Yeroo rifaan kaane ana qofa hojjaasa. Oo naalee. Akkam nagaami? Fayyaa nagaan bulte? Hirribaan kaane bonaas dura jala kee. Anas dura jala kee waan taane sirrii. Bara osumaan rafu jiruutiin kitaaba jaalala keenya kana dhufe osumaan akkanatti waraqaa jaalala sana qaba godhuun latti hirriba na godhe laal. Maqaan keetu silkirra na barraa jira ogaan qabu. Tamusirra bilbilamtee halkee. Dhugaan baan nagaati. As geenye ga'ee jirra. Ee jirta. Hookaa waan biraa. Maal wal arguun dandeenyu jechuudha. Waggaa biraa wal garraa. Anas hin tolu. Akkasi. Akka tolu yoo goone yoo please please. Akka tolu yoo goone yoo. Akka tolu yoo goone yoo ati jaalalti laaftu maal akkanatti jaalala garaa jabeessita. Garaan yoo dara jabaatu maal garaa na jabaatu. Harka galfattee sitti mijaa jechuudha. Awwa hirriban dhorkee mala. Tola inni bakka. Awwa hirriban dhorkee maal maal seeti isaati. Awwa gaddaa kana raamee waan. Akkuma taate. Maal immoo halkan guutuu akka nu bulchite maali? Xiyyaara kanatti haasa'u moo? Ganama sirrii wanti nu dhiistu maal immoo? Akkamitti isin bulchite? Inni maal dhorkite abbo? Maaliif? Nuti hundi nu caccabe qaacaa nu deemte. Awwa Awwa mucaa kana oo. Samaani wal maara tarrafaa kaasaa. Maali maali si gubbaa? Onnoo saanuu dandeenye moo edaa sun qaacaa irra bulchite nama maal barreessu? Dantaa keessan gaazexaa akka isin godhan. Kanaa bara mun hin Osoo jedhu asirra gabbaroo shiban. Omaar masuu wallahi wallahi takka rabbi hor torbaa kana guutuu maal jaalaltu maal kana halkan guyyaa silkii galgalaa sun zaa kudhani subii eegaa isaanii booda rabbi waan ganaa isin biran buluun. Awwa akkasii miti meeqa mucaa kana. Ate mucaan hedduu goddaatee jirti moo jaalala isaan qabdu. Halkan guutuu akka maqaa biraa buraa manaa maal isii haamaa bula. Akkasii na godhan isin godhan. Si goddaatee jira. Aboon na dhagaa laala akkam goona ni beektaa ammaan tana. Mucoon tun akka isa jaalattuu fi akka isa hin jaalanne fattannee siif baasuu qabna hoo. Ati sa'aa keenyaan akka ati rakkattu hin feenu barnu jira. Isin wama jiru jira akka irraa wal arguun hin dandeenyu jettu kanan. Eegaa namni nama jaalate tokko zaa hunda gisee dawwaleef si arguu hin danda'u takka namaan ni jaa. Taphachuu jirti malee. Kamuu akka teessaa hoo. Tanaan jaabadha. Lammee isaa godhate takka sadeeffatu. Kanaafuu amma akkam haa goonu mee? Akkam haa goonu mana. Mallimu. Hanqaquu sin jaaladha siifin duusni gabu itti maal ittiin deemsa. Aboo siitiin gaggabaasaa dhala anuma siititi si malee ka biraan jaaladhu si dhabuu hin danda'u laguma afaan hin jette haa atamee nu hiyyeessaa isiin ammoo ilmoo tujjaaran abbaan si dhahuun magala shan qabame. Tumnuu dhayinee. Aan tum yoo kana goone Iskandar Iskandar yoo kana goone Iyya jaama dubbataa. Bar dubbii tanaa barra dhiibee bara saamichaa kun saayibaa mee amma inni galgalaa isaa qaatiraa kunoo takkaa dhabe dhaabni huqqatee kan jiru dura shaniinuu inni qaba dhaala malaan harkinuu barka keessa jiru. Nyaata keessa. Safaa afaan gama si Amma amali sana oo mee hime yaa ta'e. Yoo kun godhamu furdaadhaa meetiin kun miciyyoon tun ni jaalatti moo hin jaalattu yoon fi addaan baafnee foo innis akka irraa dhaabbatutti inni amma miciyyoon tun anuma jaalatte jeeti itti ofi jira. Ammoo isiin si malee kaabraa tokkollee hin eeyyamuuti. Ni beelan dhufte ilmaan mana dhalaa tokko qofaan hin deemtu. Sadi tan qabne ala hin jirtu. Isiin ammoo si malee kaabraa tokkollee hin jaaladhu ittiin. Yoo kun godhe ati ammoo furdaadhaan akka diyaaspooraatti miciyyoo sana siif ni hayyamtu moo jaalala siif hin hayyamtu adda baafachuu qabna. Awwa duuba kun micoon beenu nuti karaa dheeraa nurraa fudhata. Miciyyoo ni gaafanna kaa. Isin yoo jaalatan mucoo. Mana isaanii bakka tana. Mana isaanii kun olaa gabana. Mana warraa ibsaa jetteen. Egaa gudisa qorsee karaa kan gosa bira. Eewwa bakka fooqii diimtuudhaa san ta'a. Fooqiin diimtuu olaa isaanii karaa kasuma. Achi taanaan mana warra raajuutiin wal biraa bara. Ni beektaatu. Ni taa'u yaada bareeda kun amma akkam goona ni beektaa? Ani akka diyaaspooraa ta'eetiin jedhe. Ati waa xiqqishoo kanaas ni qabdaame? Qabee qaba. Gaardii taata. San booda ni deemna. Ati boo dhagaye boo dhagaye. Oo yaadannoo qotee. Yeroo nuti itti dhayne isiidhaan wal agarre san nu dhufteeti akka nama nuti Ameerikaarraa dhugaan dhufnee takka haa nu fakkeessuudhaaf jecha yoo nu dhuftan maal jettee nu dhaadheessitee haa sirriitti nutti haasofte. Ati immoo gizee inni nutti as deeme san dafiiti akka nama narraa dhorkuuf deemutti dafii dura bahiiti qabii sanarra haa. Kanaafuu akkanarra gootaan awoo yaadni kun sii tahee Nyaatee yoo. roobsaa ammaan tana haqa keetii baa yoo dhugaan si jaalatte ammaan tana Akka nama maal akka daaran laayit isin jedhu. Iskandar yoo dhugaadhaan jaalatte sin hayyamtuu beeku yoo dhugaadhaan jaalala isaa kan qabdu sana mucaan kun haala kan guyyaa kun baatii takka guddummaa mana keessa rafuu jiru. Saboo lakkoofsa qabataa isin asee akka dura isaa immoo kasa. Shilin gee rafne kanaafuu dhugaadhaan jaalannaan sin hayyamtuu ati yoo jaalala gaafatte ammoo isa jaalachuu baannaan sin hayyamtu. Kanaafuu nuti kanammaa fattanii addan baasuu qabna. Damma. Iskandar. Taate. Awwa ammaan tan asitti adda baanaa beektaa? Ati laal firoomsa asin nu eegda gizee achi dhayne waan irra keenya hunda bilbilaan siif hima. Yoo wanni nuti yaadne kun akka nuti yaadne tahe teeksistii siif boona ni dhuftaa jechuudha. Atis asitti addaan meeyna gizee nuti isa bira dhayne booda dhuftee nu dubbista malee wal hin beeknu booda. Atis afaan Oromoo hin beektu gana. Okay. Kamiin beeka? Anti qoon hin caccabsa afaan Oromoo kana. Bakka bilbiluu fi siras. Bilbiluu fi? Booda bilbiltaaf. Akkasii. Akkasiiti hoo taa'e bakka. Akka. Yaa. Nageetti gaadee. Anis asumatti inni sin egaa. Asumatti adda baana. Aa. Yeroo isin wajjin dhuftan inni si afaan dhufee ta'a. Itti fakkeessu. Aa haa nu jalaan nafin. Numaa achi deemta laal. Ayyee ayyee deema. Xarafa xarafarra. Ati manjaraa ta'e san uffadhu faa. Nagaatti. Har'a darbuu qabna waan addaa. Nagaatti. Ayyee ayyee seen gali gaa Gali gali. gali haa deemu. Gali. Yoo aar. Kam xarafa? Kam xarafa? Bro akka waliin jenne godhi gaa. Abshira abshira. Taatee akka waliin jenne. Oggaa isin as deemtanitti anillee isin afaaniin deemee deemu irra dhiisi. Amma akkam. Okay, mucaa achi taa'u sun gaafannaa kottu. Hi, my bro. Maal jettu? Akkam? Nagaa? Tokkos dararuu barbaachisa ture sila. Dhimma maaliitiif? Eenyu maqaa kee garuu wal barraati? Maqaan kiyya Ahmed naan jedhan. Ahmad anis askee naan jiraani. Ayyee. Okay, miciyoo kana online arkeetiin sure. Ayyee. Love irraa na qabe xiqqoo nin jaalladhe. Ayyee. Sani ani Ameerikaa keessaan jiraadha, Ameerikaan ture. Wow, ati warra Ameerikaati? Yeah. Ayyee. Oh, mana Joe Biden keessaan jiraadha. Joe Biden yeroo inni sabsaba kana kanarra ture, Ayyee. anaatu sasgabbeessa. Inni gisee aare xiqqoo. Okay, akkasii micoo kana yoo beete $100 sifi kafala. Online harkee jaaladheesi. Ayyee. Hedduu bareeddii bakka qalbii tiyya fuute. Ayyee. Okay, so isii osoo beektee na agarsiiste si kafala. Torbaan 2 qofa qaba Itoophiyaa. You know what torbaan 2. Okay? Yeah, achi yoo fete yoo Ameerikaa si ofa. Ayyee. Ana ni beektaa? Nin beeka, ilmoo ganda kiyyaatiimi. Tana taanaan amma wal barsiisaa. Okay, Benan, amiga, sifi kan sifi kafala dollar, $100. You. Maarra koo qabadhu, ammaa wal barsiisaa tana. Okay. Ayyee. Asu seenu? Ni dandeessan. Okay. You guardi kia isas. Okay, dafi amigo bro. Ayyee. Okay. Ayyee, naa akkam nagaa? Hai, maal? Nagaa? Fayyaadha? Fayyaa? Nagaa? Abba eessaa dhuftee hoo? Hayi. Waan haaraan qabatee si dhufe? Inni haasa'ama. Ayyee. Ati nagee qabda? Nagaa qabda, akka biraa. Baddee? Akkam jira? Maal jira? Maal jira? Nagee qabda? Nagaa. Maaltu si biraa qaba? Waan haaraan qabatee si dhufe waan hubachuutu nu fayyadu. Hai, maali dhiiroo? Hayi. Kiyya Ameerikaa tokkoon siif harkee miidha. Kanaas fayyadu, siis kan fayyadu. Kiyyaa shulluqaa miskiinticha gamanaas yoo ofirraa dhiiste yeroo wayyu. Diyaaspooraan agartee? Diyaaspooraa. Allah! Eessa jira? As dura jira, ammas dura dhaabbatee na eegu jira. Allah, amma bira nageessi Mahammad. Ammaan si geessa. Amma nageessi. Amma. Amma fadha. Yaa Rabbi. Amma dhaquu fadha. Amma nageessi amma. Ammaan si geessa maal? Maal qabu? Hai, waan akkanaaf na duftee naa himu qabdus deemu. Duftee na waliin naa himu. Ammaan. Daf daf daf, amma nageessi. Mee eessa jira? Innoo. Mee. Hey, welcome. Hey, how are you? Fine. Fine. Hey, I am from America. Yeah. Oh. Alright.